بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير سورة زمر، آية صدم مفراهي eegalla inshaa rabbi. Rabbis naa gargaaru gaa hiikuu isaa kana sirritti na qabee jecha sirritti dogoggorallee rabbi irraa naa tiksu, faamilee irratti naa kennu, isinis warra fahamuu rabbis naa godhu, akka anti fedheef akka quraan itti fedhamellee, akka rabbi itti fedhee fi akka anti fedhee isin garsiisullee warra fahamuu rabbis naa godhu. Sun lachuu waliin deemuun dirqama isin irratti. Anis akka qur'aanni itti fedhe isin garsiisuun, isinis akkan hiikkaa san wayita kanallee fide itti hiiku san akka itti fedhe san fahamuu keessan hedduu barbaachisaadha. Warra fahamu rabbi isin haa godhu. Duuba ayata lamaan kana sa'aatilleen deemtee jirti eda. Ammoo osoma yoo daddarbine irra butaa goone fixuu dandeenyu beekaa achitti muree biraa dabre. Waan achitti muree biraa dabreef wahiittu jira. Maaliif adda haasawa kana lafa kaasee ayata lamaan kanarratti waa haasawuu fedhe? Haasawni ayata kanarratti an fiduu fedhe sun yoo yeroo san an fassare daddarbaa godhee biraa dabra. Kanaaf garaana nyaannaani ol kaayadhee ayata lamaan san hambisee borfuu suuta ofirraa yeroo bareedduutti lafaa ka'ee fassara jedhee boriif hambifadhe. Kanaafuu boriin sun amma taate inni rabbiitiin. Waan jedhu rabbiin: "Yaa Muhammad, innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Nabi keenya nama jiru amma akhiraa jira. Ammoo gaafa inni addunyaa jiru rabbiin jecha kana isaan jedhe. Innaka mayyitun, akka amma nu jirru kanatti jiraachuu ture. Akka amma isinitti haasa'u kanatti nabi sahaabaa isaatti haasa'uu ture. Akka amma an nyaadhee deemutti, akka isin amma soorattanii deemtanitti, raftanii kaatanitti, horattanitti, addunyaa kanatti qanani'aa jirtan kanatti qanani'utti osoo inni jiru waan jedhe rabbiin: "Innaka mayyitun", ni duuta guyyaa tokko yaa Muhammad. Wa innahum mayyituun, isaanillee ni du'an, du'a tana ittuma dhufaniya. Jecha tokko yaadadhe, walaloo wahii. لا أرى الموت سبق الموت شيء يسبق الموت ذا الغنى والفقير. Waan jedhe namtichi walaloo dhawate araba. Wallaahi waan amma wayita khutbatti seenu, wayita minbara sanarra dhaabadhu, wayita amma isin qaraa'isu kana waan yeroo biroo hin beekne yeroo kana beeka. Dubbittu wal harkisee wal fida. Kanaaf isin arjoomutti jiranillee. لا أرى الموت سبق الموت شيء يسبق الموت ذا الغنى والفقير. لا أرى الموت أن du'a tana agarreeya. يسبق الموت شيئا، waan du'aa wal dura yoo fiige wal bira fiiganii fiigee du'a dura muru, fiiginsaan du'a dura muru an takkaan agarreeya. يسبق الموت ذا الغنى والفقير، duuteetu yoo wal ari'anii wal dorgoman hiyyeessa fi dureessallee, mootii fi uummatallee hunda achi dura muree dhaabbatee eegaaya. Tokkolleen jalaa bahuu hin danda'u jechuudha. Ergamaan Rabbii waan jedhu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Fakkiin nama du'a dheessu akka nama dachii dheessuuti. Hadiisa kana amma durallee gaaf tokko isin himee waan irratti hin beeku. Fakkiin nama du'a dheessu akka nama dachiima irra jiraatu kana dheessuuti. Akka jeedala takka dachii tana liqii irraa fuute jeedalti. Jeedalti dachii irraa liqii fuute. Amma dachiin liqiitti hajamtee naa galchi jettiin waan galchituuf dhabdee, duuba tun itti jabeessite, dachiin itti jabeessite jalaa baqatte. Jeedalti tun fiiti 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 in dhaabbattee ilaaltu, yoo isin ilaaltu ammallee dachima, ammallee fiiti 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 fiiti, ammas yoo isin dhaabbattee laaltu dachima. Nabi waan jedhe salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Jeedalti sun osoo akkasitti fiidu dhuufuu gadhiisaa fiidii yaa dadhabdee jechuudha. Yaadadhe bakka itti isinii hime. Suuraa Jum'a irratti isinii hime. Yoo odiyoo san caqaftan bakka sanitti waan himeef qaba yeroo san. Qul innal mawta alladhii tafirruuna minhu, duuti isin irraa dheessitan, fa innahu mulaaqiikum, guyyaa tokko isin mudattii jechuu sanarratti fide. Ammas dubbiin san fakkaattu dhufnaanin dubbii san kaase. Jeedalti tun dhuufuu gadhiisaaf dadhabdee harganaa fiidii jee nabiin. Amma wayta kana goda wahii argatte, goda kana haa seenuu jettii jedhe. Godan seentii jedhe. Yoo isiin goda seente godni illeen dachima gubbaa jiraaya qaqam gootee qabdi. Duuba du'a gara tokkolleen ka jalaa dhaqan hin jiru. Innaka mayyitun, ati du'aadha bari yaa Muhammad. Wa innahum mayyituun, isaanilleen numa du'anii. Anattu isin jidduu seenee hukmii godhaa bar. Thumma innakum yawma alqiyaamati inda rabbikum takhtasimuun. Eegasii isiniin kun guyyaa qiyaamaa Rabbii keessan biratti wal falamuufuu jirtanii bariya. Atilleen du'uuf jirta. Isaanilleen du'uuf jiranii. Eegasii guyyaa qiyaamaa inda rabbikum, Rabbii keessan bira fuuldura dhaabbattanii, takhtasimuuna, wal falamuuf jirtanii bar waan har'a irratti wal dhabdan kana. Okay. Ayat lamaan kan addaan baafnee ilaalla duuba. Ammoo ofii dubbiin lamaan kun wal jala dhufte. Haasawaaf addaan baafna. Wanni ayata dura an irraa baaseef innaka mayyitu wa innahum mayyituun jechuu kana hiikka addaa kenneefii irratti haasawuu fedheef, ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Arbi'aa akka guyyaa har'a nu jirruu kana ergamaan Rabbii qabame, dhukkubaan qabamee, Khamiisa oolee tirataa Arbi'aa san galgala wal mursalaati urfaa salaachise. Akka gartee Ummi Salamaa nu jette, qaraatiin salaata maghribaa ka irraa booda ka annabi irraa dhaga'ee wal mursalaati urfaadha jette. Arbi'aa galgala ka isiin dhageette sun sa'a maghriba akka galgala kan nu salaanne kana. Nabiin san booda manatti hafe jechuudha. Guyyaa san isumaa Arbi'aa san isumaa dhukkubsatu tirataa carqii takkaan xiqqoo xurii qabdu takkaan mataa hidhatee, zayitii yookaan dhadhaa wahii itti naqatee, ka mataan nikkisu, ka mataan dhawatu, bowwoo jechuudha. Minbararra dhufee taa'ee isaaniif hime. Zuuris himeefi, waa asri irratti illee deebi'ee himeefi, maghriba irratti salaachisee, tirataa salaachisee, san booda gad hin baane jechuudha. Ta Ummi Salamaan jettu sana. Khamiisa, Jum'aa, Sabtii, Alhada, Isnaynii ganama oguu sa'a 5 akkana barcaa ta Rabbii guuttamteef gara aakhiraa godaane jechuu nabiin keenya. Jechi Rabbiin amma isaan jedhu kun innaka mayyitun wa innahum mayyituun. Atis hin duuta. Isaanis hin du'an jechuun Rabbiin jedhu sun gaafas mudatte. Nabii keenya salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi osoo nabi hin dhukkubsatin, osoo nabi fayyaa qabu, Jibriil itti dhufe jam'aa maleeykaa wahiitii wajjin akkas na fakkaate. Yaa Jibriiloo, gadaa tana maal taatee na dhufuu hanqattee jennaan, bari gadaa tana wanni si dhufuu hanqanneefi taaziyaa taa'utti jirraa jeen. Taaziyaa maal? Taaziyaa taa'utti jirraa. Nabi in beeka waytaa san akka taaziyaan sun taaziyaa isaa taate. Nabi fayyaa qaba, nagaa fayyaa qaba. Waa xiqqoo booda qissaa ni gabaabsaa. Nabiin keenya inuu dhukkubsate. Osoo hadiisa keessatti bakkeen kitaabni keessan sun umdaan sun gabaabaadha malee dhufe silaa hedduu bal'isee isinii haasawa. Duuba ni qabamee akka nama jedhanitti isiin asatti guutamte. Amma wayitaa nabiin keenya du'ee wareerri guddaan tokko dhufe sahaabaa jidduutti. Ka nyaqqisee booyu, ka mammaratu, ka hudhamu, ka waan tahu wallaalu, ka lafaan if qu'u, sahaabaan dhiiraa dhalaan wal keessa garagalte guyyaa san masjidni Rasuulaa dhiiraa dhalaan akkana guuttamte. Naannoon mana Rasuulaa sun, dachiin Madiinaa sun kulliin ingirgirooftee dukkanoofte. Musiiban sanii oliin mudattee hin beeytu ummata Islaamaa, keessattuu warra Madiinaa guyyaa sanii ol. Osoo aduun takkaa jiini dachirra dachitti ka gadi bu'u se'e silaa guyyaa san bu'a. Namtichi mammaakee waan jedhe. In kufu jechuufuu arbattuu kufe, in du'u jechuufuu nabittuu du'e, takka gandaa bahe hajaan na guutamtu malee gandatti hin deebi'u, itti naa dhaama yaa ganda kiyyatti. Hagas jechan jedhe sanatti naa dhaama, dhaamsa san naa dabarsaadhaa jedhe. Hin kufu jechuufu arbattuu kufe. Hin du'u jechuufu nabittuu du'e. Odoo makkallee hin jirtu Madiina kaabaa godii isii keessa kaayamee jasanni Muhammadii. Yaa Rabbi nallee fidii Madiinaa illaa lawoo jasanni Abu Bakri nabitti aanaa wali. Odoo makkallee hin jirtu Madiina qabaa gudii ajaa'ib jechuudha. Isii keessa kaayame jasanni Nabi Muhammadiyaa. Nabiin keenya Madiinatti du'e akka nama isin himu kanatti. Yaa Rabbi nallee fidi guyyarraa guyyaa tokko na fidi Madiinaan ilaala. Jasanni Abu Bakrilleen kan nabitti aanaa. Akka itti walitti aanan ammarraa haasa'uu hin dhaqqabnu. Duuba akkasitti akkas taatee namni gariin nabi in du'e jechuu haasofnaan Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu sayfii fudhatee mee tokkoon keessan nabi in du'e jedha. Akka Nabi Allaahi Muusan gaafattoo bultii 40 khalwaaf deeme. Nabi akkas deeme ganaa deddeebi'ee morma keessan isinirraa ciruuf jira isin warra har'a in du'e jedhu kanaa jedhe. Umar ibn Khattaab akkasumatti fakkaatti isa. Namni Umar ibn Khattaab sodaate lubbuuf nam tokko ka dubbatu hin dhabe. Abu Bakrii wayta Nabi ruuhiin keessaa baatu san hin jiru hajaa wahiitu fuudhee gad jira. Madiinarra ala jira. Ammoo fagoo miti ganduma gararree Madiinaa. Dubbii dhaga'ee fiigaa hogguu dhufu ol seeneetiin Nabi laale mana mucayyoo isaa Nabiin jira. Ka amriin Rabbii itti guuttamte reeffan jedhu re'anii. Laalee itti gad jedhee adda Nabii dhungate huccuu irraa qabee duute irra beekaa ummata Muhammad Abu Bakri duute du'a takkittii namni duuta dhugaa san duute lama sirra hin dhuftuu jedhe. Hagana jedhee masjida seenee ummata lallaalee lallaalee minbarratti ol bahe. Umar bin Khattaab Abu Bakri bushuk ta'ee wayita Abu Bakri arge ummata kaan irra gaachana qaba malee Abu Bakri irra gaachana hin qabu. Umar gad taa'e jedheen Umar gad taa'e. Hogguu ol bahe Abu Bakr Siddiiqi radiyallahu anhu Rabbi faarsee faaruu irratti hogguu dhangalaase. Nabi irra salawaata hogguu buuse. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun ayata kana qara'e. Atis ni duuta isaan illee ni du'a. Sahaaba Rasuulaa rifatte yoo amma eedaa nutti hin argin malee ni du'a jechuu jira ayyan. Fi ayata suuraa Al Imraan keessa jirtu qara'e. Wamaa Muhammadun illaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammad waan ta'ane ergaa tokko ka ergamtoonni hedduun dura dabarte malee. Mee ergamtoonni hedduun sun Ibraahimii, Muusaa, Iisaa, Ayyuubii warri kun marti meeqa du'anii dabran. Afa in maat sa yoo inni du'e aw in qutil takka ajjeefame inqalabtum ala aqaabikum duuba isin ifirra garagaltanii amantii islaamaa irraa garagaltanii. Wallaahi Umar waan jedhe akka waan aayanni sun qaraati inni qara'e sanirra akka waan wayta san wahyiin buutee na fakkaate jedhe. Sahaaba Rasuulaa marti achitti amanan du'a nabi akkamitti nabii keenya owwaallaa qofatti achi deebi'anii osoo nabiin owwaalin angoo akkamitti fudhanna angoo akkamii walii dabarsina jedhanii marii angootti seenanii nabiin isnayni ka du'e san osoo isnayni na oolee Rabbiyaa akka wayita qabamee awwaalamu osoo hin awwaalamin dhiirti irra salaattee baate, dubartiin irra salaattee baate, ijoolleen irratti salaattee baate. Qoodni sadeenuu adda addaan haqa Rasuula irraa argatan akkuma jiru irratti irraa argatan, du'a irratti illee irraa argatan. Akkan amma isiniin jedhu kun waan qabatamaati. Takkaa dhageettan yoo dhaga'uu baattan illee ganaatti dhufuuf jirtan. Kanaaf duuba eegas irraa Rabbiin waan ifiin dhaabne guyyarraa guyyarraa haamaatuma jira. Nullee guyyaa tokko dachii sanarraa numa haama. Bakka gaarii Rabbi nu haa qubsiisu malee. Duuba summa innakum yawma alqiyaama. Eega sanii isiniin kun guyyaa qiyamaa warri amma asitti harkaa wal qabu kun sii fi Qurayshi Makkaa kun Rabbii keessan biratti takhtasimuuna wal falamuuf jirtaniya. Hogguu Nabiin akkana jedhe salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu waan jedheen yaa ergamaa Rabbii atukarraru alayna al-khusuma sa nuti wal falamettu asitti wal falamne malee dirree maasharitti nuu fi orma kaafiraa kana wal falamettu nu jidduutti argamaahii jedhee gaafate. Ee mahkama jira ganaa wal falamuuf jirtanii jennaan ee jedheen Nabiin inna al-amra. Inna al-amra idan la shadiidun. Dubbiin jajjabduu maan jenne ree jedheen ergamaa Rabbi. Dubbiin jajjabduu maan jenne jedhe. Warra jahan Rabbiin suuraa hajjii keessa dubbatu garee jechuudha warra jaha. Sadi ka islaamaa, sadi ka kaafiraa, lola Badr irratti gamaa gamana ba'anii dura wal ajjeese. Hamzaa fi Aliyyii fi Shaybaa. Utbaa fi Waliid fi eenyu. Warri kunis Hamzaa fi Aliyyi, warri kun Aliyyiin, Hamzaan Aliyyi adeera ta'a, kaanillee adeeruma ta'a, firuma. Utbaan tokko obboleessa ta'aaf, tokko ilma isaati, abbaa Hindiiti. Warruma fira walii ta'u kanattu sadeen islaamatii fi sadeen kaafiraa kanattu wal bahanii achi wal ajjeese. Sadeen kaafiraan du'anii, sadeen islaamaa martuu nagaa bahee, tokko qofattu, Aliyyi fi Hamzaan nagaa baate, homaa hin geenne. Kaan ammoo ka ilmi adeer Rasuulaa dhale san kanattu maqaa amma gadhiisee, isa xiqqo miila seeyfiin dhooftee qunaafate. Dura muggutiin dirree maasharitti argamtu warra jahan kanarratti yaade. Allahu a'lam. Yoo wajji jireenna laalle ammoo, yoo wajji jireenna irratti doggomiin argamte, muggutiin wal falamuun argamte, wal himachiisuun argamte, dura ollarraa eegale Rabbiin. Ollaa keessan ofirraa eega. Yoo haqa isaarraa eegale, salaata irraa eegala. Yoo haqa banii Aadamirraa eegale, haqa banii Aadamirraa eegale, dhiiga namni gannaqe irraa eegala. Dirree maashar hogguu dhufan, hattaa mixilleen jidduu isaanii Rabbiin jaarsummaa laalu malee dirree sanirraa hin sochootu. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi waan jedhe: waladii nafsii biyadii, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti kakadhe, innahu la yakhtasimu, wallaahi dirree maasharitti wal dura dhaabbatee wal himataa bar, hatta shaataani, re'een lamaanilleen, fiiman intatahataa, waan irratti wal waraanan. Akkamittii jennaan, hadiisatti aanu laal. Ergamaan Rabbi Abi Dharr al-Ghifaari radiyallahu anhu osoo waliin deemutti jiru, re'ee lama ta gartee gaafa wal waraanutti jirtu, ta wal adhutti jirtu arge. Faqaala, ni jedhe: atadrii fiima yantatixaani? Waan isaan lamaan kun irratti wal adhutti jiran ni beeyta, yaa Abaa Dharri? Qultu laa, ani hin beeku jedhe. Ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbi salaamu alayhi: walakin Allaha yadri, ammoo Rabbiin ni beeka waan isaan lamaan kun irratti wal adhutti jiran. Wasayaxkumu baynahumaa, jidduu isaan lamaanitti murtii godhu malee hin dhiisu yaa. Duuba dirree maashara hogguu dhufan, nama lamattu wal falama. Lamaan wal falamu, ruuhii fi qaama kanattu wal himata. Fataquulu ruuxu, ruuhiin ni jetti, biljasadi, qaaman waan jettuun: anta fa'alta, sittu akkasii akkas nu godhee bar. Wayaquulu aljasadu, qaamni illee ni jedha ruuhi waan jedhuun: anti amarti, sittu akkas. Ruuhiin qaama waan jettuun: sittu akkasii akkas dalage jettiin, sittu dawe, sittu deeme, sittu akkas godhe jettiin ruuhiin qaaman. Qaamis ruuhii waan jedhuun: anti amarti, sittu itti na ajaji, wa anti sawwalti, sittu waan gaarii na fakkeesse jettiin. Fayab'athu Allahu ta'ala malakan, Rabbiin osoo isaan akkanatti wal falamutti jiran maleekaa wahii itti erga. Yafsilu baynahumaa, jidduu isaan lamaanii duuba addaan baasa. Qaamuma keenna kanaa fi ruuhii teenna wal falama. Maleekaa wahii deemaa warra harkaa qabu san wal muggutu san addaan baasa jedheeni maleekaa wahii itti erga. Fayaquulu lahumaa, maleekan isaan lamaan ni jette: inna masalukumaa, fakkiin isin lamaanii, kamasali rajulin muq'ad, akka nama tokko gartee muq'adin basiirin, nama tokko ka taa'u ammoo ija qabu, naafa jechuudha. Nama tokko ka naafaa, muq'adin basiirin, muq'ad jechuun nama naafaa tokko, basiirin ammoo ifii ija qabu. Qaaman naafa ammoo ifii ija qaba. Wal aakharu ammoo kun dariirun, bal'aa, nama ija hin qabne. Dakhala bustaanan, jara lamaan kun oorruu waliin seenan. Faqaala al-muq'adu, namtichi gartee naafaa kun ni jedha, lidariiri, ka ija hin qabne kanaan waan jedhuun: inni araa haahunaa thimaara, an naannoo kanatti bar oorruu wahii ta gartee midhaan qabdu, ta geelte, midhaan bareedaa qabdu, ta geetti takka argee jedhaan. Walaakin laa usilu ilayha, garuu an naafa, itti ga'ee murachuu hin danda'u, garuu ijaan ni argaa jedhan. Faqaala lahu dariiru. Namtichi ija hin qabne kunillee waan jedhuun, irkabni, ana yaabbadhu, ana yaabbadhu, ree kun guutuu miira ijuma hin qabne, dhooqa geette, muka geette, gufuu geette jedhii natti himi, karaan akkana jedhii natti himi, anattu si baadhatee siin deema. Ati ija qabdaami? Ee. Naafami ammoo? Ana ammoo guutuu jira, ijuma bichaa hin qabnee miti jedhaan. Akkasitti wal yaabbatanii waliin deeman. Fatanaawalahaa, ati akkasitti fuudhii jedhan. Waytaa bira geenne, farakibahu, in yaabbata. Fatanaawalahaa, ka gartee kun ka irra jiru kun in fuudha. Fa'ayyumal mu'tadii, isaan lamaan keessaa ammoo kamtu mee badii keessatti wasana dabre jettan? Fayaquulaani, ni jedhan, kilaahumaa, isaan lachuu waan jedhan, nu lachuu wasana dabarree jirraa jedhan. Waliin seenan gaa oorruu. Fayaquul lahuma almalaku, maleeykan ni jedhaan, fa'innakumaa qad hakamtumaa ala anfusikumaa, isin lachuu ifii ifitti murteessitanii deemaadha jette. Hadiisi kun amma akkana jedha. Ammoo akkaataa biroo kan beeku jira. Akkaataan biroo kan beeku tokko harka lamaan hin qabu, qaamni isaa guutuu. Tokko miila lamaan hin qabu jechuun jilbaa gadi hin qabu. Miila lamaan hin qabu jilbaa gadi. Tokko harka lamaanii gadi hin qabu. Ruuhii fi qaamni oguu wal falamte kottaa isin garsiifnaa jedhaniin. Ooruu argatan isaan lamaan kun, ka amma gartee miila hin qabne kun bar silaa harka qabaa miree kun osoo ooruu tana gartee deemuu danda'e seenee midhaan san muraa jedhan. Kun ammoo an harka hin qabu malee silaa miila hin qabaa, akkamitti seene, yoo seenillee akkamitti muradhaa jedhan. Amma wayita kana ka gartee qaama guutuu jiru kun ka harka bichaa hin qabne kana ka miila hin qabne kana narratti ol bahii jedheeni irratti ol baasa jechuu, gurmuu irratti baata. Kurree harka lamaan ni qaba. Kun ammoo miila lamaan ni qaba. Waliin oorruu seenanii waliin muratan. Kun harkaan mure, kun ittiin seene jechuu, oorruu miila kanaatu seene. Ka ammoo mure harka kaaniitti. Isaan lamaan kun wal gargaarsifatanii jiran. Fakkii hadiisa kanaatti. Akkaataa biroo kan beeku keessatti. Kamtu badii qaba oguu jedhanii, lachuu badii qabaa jedhan. Isinuu ofitti murteessanii deemaa galaadha jedhanii. Duuba namuu waan irratti wal dhabe guyyaa qiyaamaa Rabbi dura taa'ee wal himatuuf jiraa bar. Ergamaan Rabbi waan jedhe, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Nama garii ilaalee argaa jedhe. Ka gaala ifirratti baatee deemu. Ka gaala irraa ololu. Nama garii argaa jedhe. Ka farda baatee deemu, ka fardi irraa himimsu. Nama garii sangaa baatee arga ka deemu argaa jedhe, ka sangaan irraa barootu. Nama garii ka re'ee baatee deemu argaa jedhe, ka re'een irraa mar'attu. Namni obboleessa isaa har'a waa godhe osoo guyyaan sun hin dhufne har'a obboleessa isaa haa fayyifatuuti jedhe. Guyyaa san mallaqaa diinaara fi dirhamni illeen hin dalagu. Har'uma obboleessa kee ofii gaafadhu osoo guyyaa san wal himannaan hin dhufne. Rifeensa akkana qabdee kaate irraa buqqifte. Rifeensa qabatee sitti dhufa guyyaa qiyaamaa. Rifeensa xiqqaatiin irraa buqqifte san. Okay. Achitti haa gabaabannu. Waa hedduu asitti haasa'uuf jecha eda kutee biraa dabre. Faman azlamu mimman kadaba ala Allahi. Ammas kunnee biraa dabarra. Darsii biroo nu dhoowwa. Achumatti dhiifna. Keessallee gorsa. Faman azlam, nama irra maasiyaa dalagee jira. Mimman kadaba ala Allahi. Nama Rabbi irra kijiba kaa'erra. Wa kadaba bisidqi, nama dhugaa kijibsiiserra. Waa lama kan walitti qabatee jechuudha. Kijiba Rabbi irra kaa'uu fi dhugaa kijibsiisuu. Idh jaa'aa, hogguu dhugaan sun itti dhufte, Qur'aana. Takkaa nabiyyiin itti dhufe ka kijibsiise namni irra badii dalage ni jiraahiyya. Alaysa fii jahannam, alaysa hin taane jahannam keessatti, mathwaa, qubsumti, lilkaafiriina, kaafirtootaa hin taane? Ee, taatee jirti. Itti dhiisi jechuu, qubsumti isaanii ibidda jahannami. Waladhii jaa'a bisidqi, inniin dhugaan dhufe, wasaddaqa bihi, dhugoomse, ulaa'ika humul muttaquun, isaan sun warra Rabbi sodaatu. Akka hedduutti isin himaa qabadha. Waladhii jaa'a bisidqi, inniin dhugaa qabatee dhufe, Jibriil sun Qur'aana kanaan dhufe, wasaddaqa bi, ka dhugoomse ammallee Qur'aana isatti dhufe san, Nabi Muhammadi. Waladhii jaa'a bisidqi, inniin dhugaan dhufe, dhugaa qabatee dhufe, Qur'aana qabatee dhufe, Nabi Muhammadi, wasaddaqa bihi, ka dhugoomse Abu Bakri. Waan nabiin jedhe dura namni dhugoomse Abu Bakri Siddiiq. Kanaafi Siddiiq jedhaniin, Abu Bakri Siddiiqoon jedhaniin. Wayta namni hundi nabi kijibsiise inni yeroo hedduu nabi dhugoomse. Waladhii jaa'a bisidqi, inniin dhugaan dhufe Nabi Muhammad baana, wasaddaqa bihi, ka waan Nabi Muhammad dhufeen san dhugoomse nu fa'a. Qur'aan Nabi Muhammad dhufeen san dhugoomse, waan inni haraama godhe haraama godhe, waan inni halaala godhe halaala godhe, Nabi Muhammad dhugoomsee jala deeme. Kanaafuu hogguu himnu waan jennu Nabi Muhammad irra as-saadiqul masduuq, dhuga dubbataa dhugoomfamaadha jenna. Ulaa'ika humul muttaquun, warra akkasii sun bar warra Rabbii isaanii sodaatu bar. Lahum maa yashaa'uuna 'inda rabbihim, isaaniif ni jira bar Rabbii isaanii biratti waan isaan fedhantu isaaniif jira. Dhaalika jazaa'ul muhsiniin, waan isaan fedhan Rabbii isaanii bira ka isaanii jiru sun jannataa irraa oliin jannata keessatti waa hunda argatan. Dhaalika suni jazaa'ul muhsiniin, galata warra gaarii dalageeti, jannanni isaanii kennamuun, fedhiin isaanii hundi isaaniif guuttamuun. Addunyaatti fedhiin tee siin guuttamtu, aakiratti fedhiin tee hundi sii guuttamti. Kanaaf aakiraaf dalagadha. Liyukaffira Allahu anhum, Rabbiin isaaniif araaramuufi bar, aswa alladhii amilu. Liyukaffira Allahu anhum, Rabbiin isaanirraa haquufi bar, aswa irra hamtuu, alladhiina amaluu, waan isaan dalaganii irra hamtuu jechuu miti, hamtuu hamtuuwwan jechuu, hamtuuwwan isaan dalagan irraa haquuf. Wayajzii ajrahum, galata isaanillee isaaniif galchuuf, bi'ahsani alladhii kaanuu ya'maluun, irra gaarii waan isaan dalaganii. Ee duuba kunuu binu ahsaniin dhufe siiqaa tafdiilii, irra caalchisuutiin. Kun hoo yoo jenne ree, aswa'a jechuulleen irra caalaa, irra caalaa. Fakkeenyaaf, Muhammadun jamiilun, Khadiijatun jamiila, Khadiijan bareeddu, Rayhaanatu ajmal, Rayhaana irra bareeddu, ibalu arja, ibalu irra arja, ammoo ibalu beeka, ibalu irra beeka, ammoo wal caalchisuu jechuudha. Akka nama isin jedhu, ibalu dansa, ibalu irra dansa, ibalu dheera, ibalu irra dheera, ibalu gabaaba, ibalu irra gabaaba. Wanni kun kulli wal caalchisu, siiqaa tafdiil jedhaniin, waan takka wal caalchisu. Ahsan jechuun irra gaarii jechuudha. Karaa irra gaariitiin galchinaaf. Aswaa jechuun irra hamaa jechuudha. Duuba ta'uu sun irra hamaa yoo akkas jenne, sun hamaa waan isaan dalaganii jechuudha. Maal akkasitti irra deemu. Kanaaf dubbiin dhufteef akkasitiin fassaartu wal fakkaatteef. Duuba akka isiin taatu, liyukaffira Allahu anhum, Rabbiin isaanii haquu isaanii tana wanni reef ani isiniin jedhe. Wayitaa Qur'aanni waa haasawu, akka Qur'aanni haasawu san anis fahamuu Rabbi na haa dandeessisu. Isinis akka ani itti fedhe, akka Qur'aanni dubbate san anis hiikee amma isin garsiisutti jira. Sheeni keessan amma ana. Akka an amma fahamee isin garsiisu san naa fahamuu tana Rabbi kadhadhaa jedhe. Reef wayita dubbii eegalu. Kanaaf duuba aswa'a, ahsan silaa siiqaa tokkoon dhufte, akka isiin dhufte lachuu irra caalchisuu jechuu, irra hamaa jechuu, irra gaarii jechuu. Ammoo duuba ta duraa sun akkas yoo goone tahuu hin danda'u. Liyukaffira Allahu anhum, Rabbiin isaanirraa haquuf, aswa'a alladhii amiluu, hamtuu waan hamaa waan isaan dalaganii. Ee dogoggora hamtuu maasiyaa isaan dalaganii irraa haquuf. Wayajziyahum, isaaniif galchuufi, ajrahum, sawaaba isaanii, bi'ahsani alladhii kaanuu ya'maluun, waan isaan dalagan san ka irra gaarii goonee galchinaaf. Shilingii 10 yoo isaan kennitan 10n galchinaaf, 10 yoo isaan kennitan 100n galchinaaf, 70n galchinaaf, irra gaarii goonee jechuudha. Alaysa Allahu bikaafin abdah. Alaysa Allahu, Rabbiin hin taane, bikaafin gahaa, abda, gabricha isaatiif gahaa hin taane. Alaysa Allahu, Rabbiin hin taane, bikaafin gabricha isaatiif, alaysa Allahu, Rabbiin hin taane, bikaafin gahaa, abdahu, gabricha isaa. Gabricha isaa yoo inni isatti irkate, yoo inni gartee hidhannoo isa godhate, yoo inni waa sodaate isatti tawakkule, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, Rabbiin gahaa isaaf hin taane hiyya. Qaraatii garii keessatti alaysa Allahu bikaafin ibaadah jechuu jira. Qaraatii garii beeksu. Sahaaban gariin akkasi qaraatii. Duuba Rabbiin nama isatti hirkateef gahaadha bar. Namni isa moggaa waa tuquu isa tuquu hin danda'u. Ergamaan Rabbii waan jedhe, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Qad aflaha man uhdiya ila al-islaami. Dhugaa milkaawee jira bar namni islaamummaa kanatti qajeelchifame. Nama Rabbiin islaamummatti isa qajeelche dhugaa milkaawe. Wa kaana ayshuhu kifaafaa. Jireenyi isaalleen isaa gahaa ta'e, waqana'a bihi, haguma argate saniitti tasgabbii qomti isaa ka qabdu. ويخوفونك بالذين من دونه. ويخوفونك. Si sodaachisan yaa Muhammad, billadiina min duunihi, waan isaanii, waan achii gadii, waan Rabbii gadiitti, waan Rabbii gadiitiin si sodaachisan. In mul'isaat Sheekh Hussein tuyta, laa Abalqaasim tuyta, mujuzaatte badde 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 badde, shanyiin si badde sin jedhanii si sodaachisanii. Wayukhawifuunaka, si sodaachisan, billadiina min duuni, waan Rabbii gaditti gabbaramuun. Taabota arrabsita, mujuzaatte shanyiin si cittee bar, barasa fuutee bar, dhukkubni biyya hin jirre si mudatee bar, waan akkanaa jedhanii si sodaachisaniya. Takka takka ammoo mokkorraaf jecha waan isaan dhawatan san yoo ati tuyxe, nam gariin tuqe ima mudatti. Nama iimaan isaa xiqqaa, nama ammoo iimaan isaa guddaa waan takka illee hin taatu. San wanni akkas godhu shayxaana dhufee waa itti afuufee biraa dabra. Shayxaanni haasida ilma namaati. Malee waan santu akkas si godhee miti. Shayxaanattu waan san keessan dalaga. Wayita waan san gabbara, waan san shayxaana keessa jira bar. Shayxaana keessa jira, wanta jimra dubbannee jirra. Waman yudlilillah, nama, waman yahdillah, si aayanni mee jalaa baddi, eessa dhayte aayanni akkasii? Waman yudlillah, nama Rabbiin jallise, fama lahu min haadin, namni isa qajeelchu waa isaaf hin argamu bar. Waman yahdillah, nama Rabbiin qajeelche ammoo, fama lahu min mudillin, namni isa jallisullee waan argamu bar. Alaysa Allahu, Rabbiin hin taane, bi'aziizin, injifataa moo'ataa? Laafina inni qabaaturraa namni isaa isa biratti waan taane hin taane. Akkamitti nama tokkochummaa isaatiif biyyama yaamu akkami isa biratti waa ta'a? Rabbiin aziizii zin intiqaam, gadoo namarra baata jechuun kun sodaachisaadha. Rabbi gadoo sirraa baata. Ati yoo namni tokko waa si godhe eeggattee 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 guyyaa tokko gadoo irraa baatta. Gurbaa tokkotu waa naa hime. Gaala tokko qabaa naan jedhe, kormaa gaalaa tokko. Osuma kormaa gaalaa kanaan dalagu gaafa tokko na aarsee dhadhabadheetuma jedhe, boo kormaa kana. Edaa gadoo na qabate jedhe. Shoonkaa beeytu, tiinii. Lafa tiiniitti jedhe. Isa akkana jedhu in fe'adha jedhee akkuma duriitti itti siqee waan qaqam godhe, qaaqaam godhee akkasiin ciniine jedhe. Ol na kaasee ol na rarraasee gadaan isa na agarsiise, bakka gartee kormaan gaalaa gamaa gamanaan buqqise. Ka fayyan agarsiise asitti. Amma sibiilan jira, namni sun gadoo irraa baate. Gaalli garta hayawaan nu gadoo irraa baate. Rabbi duuba zintiqaam, gadoo namarraa baatu, haluu sirraa baata, si eegee ijaa sirraa baata, hin dagatu. Yoo ati araarama kadhattee irra sii dabre malee. Jecha nama sodaachisu. Namni akka isaatti yoo gadoo namarraa baate namarraa baatu illee hin jiru. Osoo inni gadoo isinirraa hin bahanne awwaluma duraatu araaramaa fi toobaa gaafadha. ولئن سألتهم, yoo isaan gaafatte yaa Muhammad, من خلق السماوات والأرض, samii torbanii fi dachii torban eenyu uume yooti jetteen, ليقولن الله, Allahuma siin jechuuf jiranii bar, Allahuma siin jedhan. قل, jedhi yaa Muhammad, أفرأيتم, meena odeessaa, ما تدعون من دون الله، أفرأيتم, meena odeessaa, ما تدعون من دون الله, waan Rabbii gaditti gabbartan kanarraa meena odeessaa. إن أرادني الله بضر, yoo Rabbii waan takka na godhuu fedhe, dhukkuba wahiitiin takka miskiinummaa wahiitiin na qabuu fedhe, هل هن كاشفات ضره, هل هن, isaanowwan kun tahanii danda'anii, كاشفات ضره, rakkoo na qabatte san kan narraa baasan, narraa fuudhan taane? كاشفات jechuun narraa fuudhoo, ضره, rakkoo na mudattee san taane. أو أرادني برحمة, takkaa yoo Rabbiin tola isaa naa godhuu fedhe, هل هن ممسكات رحمته, rahmata isaa sanoo narraa qabuu danda'anii? ممسكات jechuun ممسكات qaboo, رحمته, rahmata isaa san kan inni naa godhuu fedhe san, yoo inni durummaa naa kennuu fedhe, fayyaa naa kennuu fedhe, isaan kun narraa fuudhuu danda'anii jedhiya. قل, jedhi, حسبي الله, Rabbii kiyyatti hirkadhe, عليه توكلت، حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون، عليه, isumatti, يتوكل, irkata, المتوكلون, warri jaliilitti irkatu aadaa godhatu hunda keessattuu isumatti irkata. Namni Rabbi jaliilitti aadaa godhatee irkatuu duraan hin barin hin daddaaqa jechuudha. Namni Rabbitti irkatuu bare ammoo isumatti irkata. Yeroo waa dhufan hundaa توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. Abbaas, Abdullah bin Abbas رضي الله عنه, ergama Rabbii duuba yaabbatee yaabbii. Haga yaabbii yaabbatanii karaa deemuutti jiran kana nabiin Rabbii duuba waa barsiise. Waan jedheen: yaa gurbaa, ihfazillah, haga dandeettu Rabbi tikfadhu, yahfazka, Rabbi illeen si tiksa. Ihfazillah, haga dandeettu Rabbi tikfadhu, tajidu tujaahaka, if duratti agarta. Ta'arraf ila Allahi fi raqaa, yeroo Rabbi sii bal'ise Rabbii kee yaadadhu shakkari, ya'rafka fi shiddaa, yeroo ati rakkatte Rabbiin sii birmataa, innilleen si quba qaba. Idaa sa'alta, yoo waa kadhatte, fas'alillaha, Rabbuma qofa kadhadhu. Wa idaa ista'anta, yoo gargaarsifatte, fasta'in billaahi, Rabbuma qofatti gargaarsifadhu. Wa'lam, beek, anna al-ummata, ummanii takka, wajtama'uu, osoo wali qabamanii, allaa yadurruuka bishay'in, waa sii goona jedhanii osoo tokkoomanii wali qabamanii, lam yanfa lam. Wa'lam, beek, anna al-ummata, osoo ummani takka, law ijtama'anuu, wali qabamanii, alaa an yadurruuka bishay'in, waa si godhu irratti, lam yaktubu Allahu alayk, ka Rabbiin waan san ammoo in taata jedhee sitti duraan hin barreessin, waa si godhu osoo jedhanii, lam yadurruuka, waa takka illee si godhuu hin danda'an. Walaw ijtama'uu, osoo wali qabamanii, alaa an yanfa'uuka bishay'in, waa si godhu irratti osoo wali qabamanii, lam yaktubu Allahu laka, ka Rabbiin ni argatta jedhee waan san dur siin barreessin, lam yanfa'uuka, waa takka illee si godhuu hin danda'anii bar. Jaffati suhuf, xalayaan goggogde, wa rufi'at al-aqlaamu, qalimnis fuudhame. Wa'lam, beeki, lillaahi bishukri fil yaqiin, beek, Rabbii yoo shukrii sii kenne yaqiina keessatti haqa isaati jechuu beeki. Wa'lam anna fi sabri ala maa takarrara khayraa kasiiran, sabbari, yoo wanta ka deddeebite sabrii keessatti khayriin hedduun argamti jechuu beeki. Wa anna nasra ma'a sabri, yoo ati obsite tumsi Rabbii sii dhufaa beeki. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, yoo rakkoo wahii si mudatte farajnileen duuban dhufe jechuu beeki. Akka haadaati, haadni yoo haalan harkisanii cita. Lafti yoo bari'uu hedduu haalan dukkanoofti. Yoo cinqaan si jabaate farajni Rabbii dhufe jechuu beeki. Wa anna ma'a al'usri yusraa, yoo dubbiin si jabaatte laaftulleen boodumaan dhufti jechuu beeki. Nabiyallaahi Yunus, Nabiyallaahi Huud, yaa Huudoo jedhaniin: in naqulu illa ataraka ba'du aalihatinaa bisuu. قال إني أشهد الله وأشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. In sodaachisan. Waan jedhaniin: in naqulu illa ataraka ba'du aalihatinaa bisuu, nuyin kun waan jennuu jedhanii, wanni akkana si goggodhutti jiru, illa ataraaka, sitti mujizaatee malee, ba'du aalihatinaa bisuu, garii waan nu gabbarruu kana, waan nu gabbaruutti jirru kana ati arrabsita kana sitti mujizaatee xiqqoo qalbiin ta'e akka tokko tattaatee jedhaniin. Yahudu: qaala inni ushhidu Allah, Rabbi ragaa godhe, washhadu, isinillee ragaa baha, anni bari'u mimmaa tushrikuuna min duuni. Isin sitti mujizaate jettaniimi, Rabbi ragaa godhadhe, isinillee ragaa naa ta'a, awwaan isin gabbartan Rabbii gaditti irraa qulqullaawaa. Ani isin wajjiin hin qabu. Yoom sodaa qabaa miti mujizaa isaaniitiif waan isaan na godhan. Fakiiduunii jamii'a, yoo dandeettan akka jirtaniin amma mala natti baafadha. Thumma laa tunziruuna, qaxaroollee naan qabana. Innii tawakkaltu ala Allaahi rabbii wa rabbikum, an Rabbii kiyyaaf keessanitti irkadhe. Maa min daabbatin illaa huwa aakhidhun binaasiyatihaa, lubbuun takka kalaqamtee hin jirtu sammuu isiitii fi jireenya isii Rabbiin harkaa qabaatu malee. Inna rabbii alaa siraatin mustaqiim, akka waan godhuu danda'u Rabbi, isin waan godhuu hin dandeettani, waan Rabbi gadiitiin hin sodaachisinaadha jeen. Ergamaan Rabbii waan jedhe, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Dura ayata gaffinnaa. Qul, jedhi, yaa Muhammad, hasbi Allah, an gahaan kiyya Rabbuma jedhi, an kan itti irkadhu Rabbumaa jedhi, waan feete natti mari'adha. Alayhi tawakkaltu, hasbi Allah, gahaan kiyya Rabbuma. Alayhi yatawakkalu mutawakkiluun, isumatti irkata warri duraanuu irkachuu aadaa godhate. Ergamaan Rabbii waan jedhe, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi: man ahabba an yakuuna aqwa annaas, namni fedhe, namni jaalate irra jabaa namaa tahuu namni fedhu, falyatawakkal ala Allahi, Rabbitti haa irkatu. Nama Rabbitti irkate waan takka godhuu hin dandeettu. Waman ahabba an yakuuna aghna annaas, namni irra dureessa namaa tahuu fedhe, falyakun fiimaa yadillaahi azza wa jalla awsaqa minhu, waan harkaa qabu sanitti haa amanu. Waan harkaa qaburra, kiisha harka isaa, waan harka isaa jirurra, waan gartee qabeenya Rabbi bira jiru san, durummaa Rabbii saniin durummaa haa himatuuti. Waman ahabba, namni jaalate, an yakuuna akrama annaas, irra gaarii namaa tahuu namni fedhe, falyattaqillaha azza wa jalla, Rabbuma haa sodaatu. Obsaa, bishaan wayii cufaamee bishaan fi'aa. Hayyee. Garuu bishaan kun galaana mana keessa ta'ee dubbii hin dandeenyu. Dubbii baqatu wayyaami. Aha. Qul yaa qawmi i'maluu alaa makkaanatikum. Jedhi yaa Muhammad yaa orma kiyya. I'maluu dalagaa isinilleen alaa makaanatikum wamatti jirtan. Inni caamilun anillee wamatti jiru dalagaa. Fasawfa ta'lamuuna ganaa beekuuf jirtan man ya'tiihi cadaabun yukhziih. Nama isatti dhufaa jiru adaabni isa xiqqeessu. Wayaxillu calayhi ka isarra qubatu adaabun muqiim. Adaabni zalaalam isarra qubatu guyyaa qiyaamaa walumaan eeguuf jirra jedhiin yaa. Nabiyyoonni martuu akkuma amma nabiin jedhi jedhiin kana akkanuma jedhan Qur'aana ittuu deemuttu jirra inshaa Allahu kariim. Bakka isaanitti jedhan bakka hedduutti jedhani. Waan jiru Rabbiin inna anzalna alayka alkitaaba linnaasi bilhaqq. Yaa Muhammad Qur'aana kan sirratti buufne ilma namaatiif haqaan sirratti buufne bara. Faman ihtadaa falinafsi. Namni ittiin qajeelelleen matama isaatiif ittiin qajeele ifuma fayyadee bara. Qajeelumti sun dura ka faayidaa irraa argatu isa. Namni waa baratu ka dura namni waa qotate isuma ka wayta ambi midhaan galfattu galfatee ilmaanii fi niitii isaa nama kadhatu irraa duroomse. Namni waa barachuu didelleen ifuma miidhe, ka baratelleen ifumaaf barate. Isamattuu wayta waa dalagatu hisaaba dhawatuu beeka. Waman dalla namni didee jallate ammoo fa innamaa yadullu alayhaa jallinni sunilleen isuma miidha nama tokko jallisu. Taa'i taa'i jedhaniini hattuu yoo ta'e qawu xiitiin dhooftee du'e isumattu qacaleen caba. Nama biroo tokkollee waan goone fakkii isinii kenne beeku. Jechi Rabbii sun akkas. Wama anta alayhim biwakiil. Ati waan taane yaa Muhammad isaanirratti wakiilin jechuun itti gaafatamaa hin taane. Isaan irratti sin goone jechuun nuti ittuma himuu qofa si goone malee. Innamaa alayka albalaagu wa alayna alhisaab. Innamaa anta nadhiirun wallaahu alaa kulli shay'in wakiil. Ati dinniidhaadha Rabbitti waa hundaa itti gaafatamaan isa. Hojii keetii sun si wanni sirra jiru ittuma geessuudha. Innamaa alayka albalaagu wa alayna alhisaab. Si wanni sirra jiru ittuma geessu gaafachuun numarra jirtii bar. Okay. Allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtihaa. Ayata jabatti dhufne. Allahu Rabbiini yatawaffaa ni ajjeesa. Al-anfusa ruuhii namni ittiin jiraatu kana hiina mawtihaa waytaa isiin raftu jechuudha. Mawtiin asii hirriiba. Allahu Rabbii yatawaffa al-anfusa hiina mawtihaa. Allahu Rabbii yatawaffa al-anfusa. Rabbiin lubbuu tan ni ajjeesa hiina mawtihaa waytaa isiin raftu ni ajjeesan. Namu hirriibni obboleessa du'aati waa Oromoon jetti. Ayni Qur'aanleen akkas jedha. Allahu Rabbii yatawaffa al-anfusa ruuhii tan ni ajjeesa hiina mawtihaa waytaa isiin raftu. Wallatii lam tamut fi manaamihaa. Isiin yeroo raftu keessatti ammoo hin du'in hin du'in ka ruuhiin itti gad deebite ee dhugaa. Fayumsiku allatii qadaa calayha almawta. Fayumsiku ni hambifata allatii isii qadaa calayha almawt azalli itti gahe ifuma biratti hambisa. Wayta amma nu rafnu kana ruuhiin hin dabarti. Mee akkaataa Quraanni kun jedhu kana ilmi namaa kun waa sadii irraa ijaaramee jira. Sadeen mee Quraanni amma takka bichaa dubbachuutti jira. Lamaan kaan anatti dabalamee yoo Rabbiin fedhe yoo hizdiin na seenuu baatte itti galii natti kaatii insha Allahu kariim. Hayyee duuba fayyumsiku allatii wayta amma namni rafutti jiru kana ruuhiin bobbaatee dabarte. Akkuma Qur'aanni jedhu kanallee xiqqootti waa dabalu malee hin sirraa'u. Ittillee waa dabala yoo Rabbi fedhe. Qur'aanuma mi'eessuuf jecha. Fayumsiku allatii qadaa alayha almawta. Wayta amma namni rafutti jiru kana ruuhiin dabarteemi. Fayumsiku uf biratti hambisa. Allatii qadaa alayha almawt. Ka duutii duuba azalli itti ga'ee itti murtaawe gaduun deebitu. Wayursilu al-ukhraa. Taan gadhiisa. Tagartee azalli hin gahin gadhiisa. Qaamatti deebiti jechuudha. Ila ajalin musamman haga qaxaroogaa jireenna isaa jechuudha. Haga jireenna isaa ganama lafaa ka'ee bobba'ata. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkaruun. Okay, akkas ta'uu mala. Akkas malillee ma'anaa biroo godhachuutu mala. Ma'anaa lamatti yoo addaan baafne hoo? Lamatti yoo addaan baafne, Allahu yatawaffa al-anfus. Rabbiin lubbuu tana numa ajjeesayyuu hiina mawtihaa, guyyaa azalli isii gahe. Azaluma guddicha godhe. Namuyyuu azala qaba. Guyyaa azalli gahe Rabbiin ni ajjeesa, guyyaa azalaa san namuu beekamaadha. Suni azala guddicha. Ayyee. Azalli lammataa hoo, duuti lammataa, wallatii lam tamut fi manaamihaa. Isiin hin du'in, yeroo raftu keessatti hin du'in tunis, fayumsiku allatii qadaa alayha almawt. Gad isii tan ni hambisa if biratti, isii duuti itti muramte tana if biratti hambisa. Wayursilu al-ukhraa, taan ammoo gad dhiisa, ilaa ajalin musamman, haga qaxaroo beekamtutti. Du'a lama ta'e jechuu. Duuti takka du'uma gartee namni du'u kana. Duuti lammataa du'a namni waytaa rafu du'u kana. Oguu rafan kana du'a tana du'a godhu. Akka ayanni kun jedhu ayat takkattu jedha. Suuraa An'aam keessa. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. Rabbiin halkan isin ajjeesaa bula. Halkuun duuna nuti rafaa bullaa mire. ويعلم ما جرحتم بالنهار. In beeka Rabbiin waan guyyaa isin carraaqattan. ثم يبعثكم فيه. Eegasii guyyaa isin kaasa kaatanii dalagaa dabartan. ليقضى أجل مسمى. Akka isin guuttataniif qaxaroo beekamtuu. ثم إليه مرجعكم. Eegasii gamasaa isin deebisa. ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا. Duuti guddittiin amma asitti. Amma inni maal jedha kan amma kana sun? وهو الذي يتوفاكم بالليل. Rabbiin isa halkan hundaa isin ajjeesu yaa. Halkan hunda jennee siree warree rafaa bulle. Maal takka maal irraa quba qabna wayitaa hirribni hunda keessatti? Yoo bofni dhufee nutti mammaratellee waan takka irraa quba hin qabnu. Eegasuma utaalta malee. Meeqa achii nafaa, meeqa achii ka'a? Okay. Akkaataa kana duuba yoo laalle, warri gariin waan jedhan, ruuhii warra du'uu kana waytuma isaan du'an Rabbi keessaa fuudha dabarte. Ruuhii warra jiruu ammoo wayta isaan rafan keessaa fuudha. Du'an kunis ruuhiin lamaan tun duuba, ruuhii warra du'eeti fi ruuhii warra jiruu kun, wayta isaan rafan keessaa deemte kun dhaqanii wal argan. Nama kee ka du'e kana kanaaf agarta waytaa garii ati. Atis duute wayta raftu agartee beeyta ati. Atis rafutti jirta, ruuhiin tee dabarte. Inni duraan du'e. Ruuhii nama kee ka du'e ka adda addaa kana wanti ati agartuuf tana. Ruuhii warra du'eeti fi ruuhii warra jiru ka rafutti jiruu kana, innilleen du'ee jira, wal argan, wal beekan, ni haasawan. Waytaa isaan haasawan duuba achitti. Wal beekanii abbaa ta'uu, fira ta'uu, gosa ta'uu, hiriyaa ta'uu, maalii ta'uu, wal beekanii haasawanii wal odeeffatan. Wayta yeroon gahe, fayumsiku allatii qadaa alayha almawt. Isii duraan duuti itti murtooftee duraan duute ifuma biratti hambisa. Hafi jedhaan, ati bar gad deebi'uu hin dandeettu, duraan duutee jirta. Ruuhii nama jiruu wajji haasofte malee. Wayursilu al-ukhraa, taan ammoo ta nama jiru keessaa baatee dhufte san, ati deemii gad deebi'i qaamatti haga qaxaroo beekamtuu takkatti jedhaan, haga duuti sii geettutti. Akka nama isinii kana isinii galee isinii galla fakkaata. Ruuhii nama duraan du'eeti fi nama rafuttu jirulleen du'e ruuhiin keessaa dabarti. Ruuhiin lamaan kun samiitti wal geettee haasofti bakka itti wal geettufu. Haasawanii wal odeeffatan. Wayta saa'atiin duuba halkaniitii fi guyyaa barii gahe, ruuhii warra du'eetiin ati duraan duute sitti murtoofte hafii jedhan. Fayumsiku allatii qadaa alayha almawtan, akkas. Isii duraan duute itti murtoofte ni hambisa, fira jiruu qabu ka isii wajji haasofte saniin wajji deemuu hin dandeettu, duraan duute ati asitti hafi jedhan. Wayursilu al-ukhraa, isii ammoo in du'in sani deemi qaamatti deebi jedhaan, ilaa ajalin musamma, haga qaxaroo beekamtuu takkatti. Haga guyyaan du'aa si ga'utti deemii deebi'i jedhaan. Kun akkas ma'ana tokko kun. Ma'anaan lammataa, wayitaa nuti rafnu kana ruuhin nu keessaa baatuun deemteeti dabarti. Wata isiin dabartu kana duuti tun du'a lama Rabbi asitti amma nu himutti jira. Du'a guddittii du'aatii fi ayata kana keessatti du'a diqqittii nu himutti jira. Duuti guddittiin ta du'aati. Ta yoomuu ittiin deebine. Duuti diqqittiin ammoo du'a gartee wayita rafnu nuti duunu kana. Amma wayitaa rafnu kana namtichi rafee ruuhin keessaa dabartee wata isiin dabarte kana akka lama taati. Lamaan isiin taatu, nama garii du'uma san keessatti Rabbi azalatti dabarsee achumatti hafa. Reef jiraadha beek, hirriba keessaa wayita ka'u namtichi reeffa. Ruuhin itti deebi'uu hanqatte. Tun maaliif deebi'uu hanqatte? فيمسك التي قضى عليها الموت. Isii duuti itti murtooftee azalli isii gahe ittuu gadi nun deebisu, achumatti hambisaa. Hirriba keessa ruuhin dabarte, hirriba keessa du'e jechuu kun amma. ويرسل الأخرى taan ammoo ka duuti hin gahin, akkuma aadaa namni hirriban bobba'u san keessaa bobbaate deddeebitee akka qaxaroo beekamtutti jechuudha. Akkan amma isin hime kunilleen akka ayini Quraanaa akeekuttu akkana. Okay, duuba waatu jira. Ilmi namaa kun waa sadirraa walitti qabamareef yoo hasade malee isinii himaa isiniin jedhe. Ilmi namaa waa sadirraa مركب walitti qabama. Ani Luqmaan Haji Adam. Seenuun Mukhalid. Dhalallee taanaan dhiirallee taanaan jechuudha. Waa sadirraa walitti qabama. Qaama takka, ruuhii lama, nafsii sadii. Sadeen kanatti waliin deema qaama keenya kanarraa. Sadeen wal malee hin deemtu. Qaamni boobaa guddaa kana, gaaguruma kana, gaaguruma. Kayoo waa nyaatu tolee qanani'u, kayoo nyaanni dhabameef dhukkubsate shuntur gadi jedhu kana. Ka guddataa deemu, ka xiqqaataa deemu kana. Ruuhin ka isiin nu keessa jiraatuun nuti dhawannu jechuudha. Yoo isiin nu keessaa baatin dhawannu, xiqqollee hin dhawatu akkana. Gurri hin socho'u, qeensi hin socho'u, rifeensi hin socho'u, ijji hin socho'u, hin dhawatu. Dhawatuun beeytanii dhawatuu hin danda'u, arrabni hin socho'u. Ruuhin tana ta hafuura nu baafannuun, ta nu dhawannuun, ta nu sochoonuun tana. Sadaffaan tuunoo nafseenoo, nafsee jechuun waan nurraa yeroo hunda raahaa fedhuttu isii. Hamtuu sanallee dalage, kanallee godhe. Ati as ta'e firaasha bitadhu siin jetti, mana kana gartaa. Telefoon akkanaa bitadhu siin jetti. Firaasha akkanaa bitadhu siin jetti. Shamisii akkanaa, foota akkanaa, hijaaba akkanaa bitadhu siin jetti. Nafseen in bittaa miree, yoo ati bitte xiqqoo ati jette siree, yoo ati dhaqxee siree firaasha haaroo ati bitatte san duraan bisi jettan, qaama qofatu raahaa itti godhe. Nafseen raahaa itti hin goone ammallee. Ammallee maal taati isiin? Mana laalti, sitaaraa akkanaa biti siin jetti. Mana hambaa laaltee dhufti. TV kanarra bareedaa biti. Isin yeroo takka gadi hin teettu. Yeroo hunda ima fiidi isii yeroo takka. Wanni isii gadi qabbaneessu ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Rabbiin yoo san. Qalbii tana, nafsee bobbaatu kana, waytuma ati kitaaba ittiin deebite, zikri ittiin deebite, incitti. Incitti wayta ati akhiratti hin deebite. Waa ati akhiratti hin deebiniin, yoo akhiratti deebite waan kana kulli sadaqatuu feeta. Yoo ati gara akhiraan deebiin yeroo hunda kana fidi, kana fidi, kana fidi, kana fidi, kana fidi siin jettu. Tanurraa fedhiin maraattee olii gadi fiigdu tun nafsee jedhamti. Ta nuti nu keessa jirtu, nu jireenya isiitiin dhawannu tun ruuhii jedhamti. Qaamni keenya kana sadeen kanatti waliin deema. Okay. Takka isinii himuun duratti takka isinii hima. Du'a guddittii fi xiqqittii isinii himuun duratti waan faayidaa qabu takka isinii hima. Tokkoon keenya irrafa ni manaama. Yoo manaame, manaaman isaa bakka takka jiru biyya fagoo takka dhaqa. Takka kaluu takka dhaqa. Hogguu dhaqu ifii qaamni asii rafutti jira. Yesuus Kiristuutti jira. Hin deemne ruuhiin keessaa. Osoo ruuhiin keessaa deemte bakka deebitu hin qabu. Silaa hin sochootu. Wanni keessaa deeme maali? Wanni deebi'e hoo maali? Tana isinii galchuu fedhe dura. Du'a xiqqoo fi du'a guddoo dubbachuu kiyyaan duratti. Ruuhii Rabbi baanu kanarraa ta dabarte kan deebitu kanarra nafseen biraa dabarte, ruuhiin asitti haftee. Lamaan kun waliin deemuu hin danda'u. Laal, telefoona kan amma nu qabnu kana, telefoona amma nu qabnu kana nu martuu ni qabna. Telefoonni kun qafoo guutuu takka. Qafoo kanarratti masmara xiqqaa keessa kaayan san ruuhii haa jennu. Qafoon qaama haa jennu. Masmaraami. Masmara sanirratti waa takkattu jira ammas. Neetwoorkii bakki nurraa harkifannee sun jiraatu malee wanni kun lachuu hin dalagu. Neetwoorkiin sun warra lamaan kanarratti argamuu qaba. Nafseen neetwoorkii san. Qaamni telefoona kana masmarri xiqqaan nu keessa kennu sun ruuhii sani, nafseen ammoo neetwoorkii sani. Waa sadii waliin isinii oofe. Duuba amma ruuhiin qaamni kunoo ni jira. Namtichi rafutti jira. Ruuhilleen ni jirti ammoo ruuhilleen ni jirti. Amma reef Rabbiin deemte jedhu sun deemtellee haftellee waa si garsiisuu jira beek. Deemtellee haftellee osoo isiin guutuun guutuun deemte namtichi du'aa jedhama. Laakiin guututti hin deemne, cinaa deemtee cinaan isii hafe. Cinaan hafe sun masmara keessatti telefoona keessatti hafe san. Inni rafutti jira. Isaa rafutti jiru in manaama. Hogguu manaamu Ameerikaa dhaqa. Suudii dhaqa. Biyya dhaqa. Bakka duraanii ta'a. Bakka adda addaa dhaqa. Hogguu inni deemu kana rafutti jira ammoo korrisutti illee jira. Qaamni illee numa sossocho'aa hin duune ree ruuhiin ni jirti. Duuba waytaa garii nama rafutti jiru kana kai aboo aboo kai aboo kai jettee dhodhoofta. Yoo ati kai jettee dhodhooftu kan namtichi kun dafee siif hin ka'u. Siif hin dammaqu. Takkaa yoo dammaqe so hi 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 jedha. Hin bayyananne, xiqqoo jedhee bayyanata. Maaliif akkas ta'a beektu waan akkas ta'uuf? Waliin akkas ta'uufi cinaa ruuhii isaattu dabree cinaan hafte. Ruuhii isaa kanarraa qaamni kun ni jira, ruuhiin akkan hin du'in ammoo keessa jirti ni agarra. Ammoo waa hubachuutti hin jiru. Wanni inni ta'e nafsee wayta inni rafe bobbaatee manaamatti ala jirtu santu hin deebiin agasila. Waytaa isiin asii ati namticha tuyxe waan itti jirtu san kuttee fiigaa as deebiti. Haga isiin as deebi'utti jirtu kana jechuu kan namtichi dhama'utti jiru kana. Wayta isiin guutuun guututti deebitee komboleettii akka reefa nama kanatti waliin taate maal ta'e si wayta san siin jedhe jechuudha namtichi. Akka isiin deemtee ammoo deebitoo. Saabuphaa beektu isin. Sharariitii. Sharariitiin mana wahii yoo dhawate haada qaqallaa xiqqaa tokko kan namni hin agarre tokko qaba. Sharariitiin kun. Haada qal'aa kanarra bakka fedhe yoo dhaqe haadni kun jala deema. Haadni qal'aan xiqqaan sun wayita deebi'uu fedhullee haaduma sanarra deebi'a. Gad hin dhiifne jechuu laal waan isin himutti jiru. Sharariitiin saapuphaan sun bakka fedhe yoo dhaqe haadni xiqqaan sun eegee isaatti rarra'ee waliin deema. Akka qeensa isaatti kottee isaatti rarra'ee waliin deema. Wayita deebi'uu fedhu akka manni isaa kun bakki isaa tun tuqamte ni beeka. Wayita deebi'ullee sanarra ol deebi'a jechuudha. Nafseen wayita namticha biraa bobbaatu asitti waa hambifattee qaamarratti ruuhii irratti waa hambifattee dhiifti. Wayita namtichi asii tuqame ni beeyti, fiigaa bakka sanii deebiti. Haga isiin bakka sanii deebitu kana jidduu tuqama. Abboo manaama osoo hin fixatiin maana kaafte waan namtichi jedhu ibsan. Isaan guuttatin ati asii tuyte kanaaf daftee deebiti waan ati jettu san hin geeffatte. Du'a gudditti du'a xiqqittii. Rabbiin amma jedhu kun gabaabduu kana fakkii isinii kennuuf. Fakkiin kana du'a xiqqittu du'a gudditti hogguu jedhu nu martuu ifaa qabna mana keessaa. Akkanaa mee ifaan kun akka lama. Ifaa warri elektira nuti gartee ifaa irraa qabsiifanne kan baniisu yoo inni dhaamse haga warri sun shidutti ifaa waan feene goonee nuun shidamu du'a gudditti jedhamu sun wanta Rabbiin achii bira dhaamse du'a gudditti hin tana. Duuti xiqqittiin hoo ifaan ni jira. Ollaan kee kun marti ifaan ni qaba. Kee kun ammoo kaardiitu adda keessaa dhume irra fa'i jechuudha. Yoo an amma asii ifaa kiyya dhaamse ifaan kiyya du'e jechuudha. Hin shidama akkuma nama qoxaarii kiyya hin dhaamse mataa kiyya bichaa dhaamse du'a xiqqittii tun yoo anti ka'ee anti shide hoo naa ife jechuudha. Duuti xiqqittiin tana. Duuti guddittiin ta warri gartee elektirika nuti gartee irraa qabsiifanne sun yoo magaalaa Nairoobii guutuurraa dhaamsa waan feene goonee nuun ife suni du'a gudditti. Duuti xiqqittiin ta gartee dhuunfatti ifaa osoo inni jiru ati bichaan keessaa yoo ati dhaamsite haga nu rafutti jiru jennee rafu. Wayita achii nu kaane hoo ni jira ammallee ifaa wayita kaane nu shidanne nuufi jira. Inna fi dhalika la aayaati liqawmin yatafakkaruun. Akka nu amma himne kana xiqqoo bicha irraa haasofne. Warra aqlii qabu ka waa xiinxaluuf tokkochummaa kiyya keessa jira yaa Rabbi. Waan tokkittiin tun bichaan yoo fakkaran tokkochummaa kiyyaaf ni geettiya. Inna fi dhaalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Am ittakhadhuu min duunillaahi shufa'aa. Isaan kun Rabbii gaditti nama magantaa isaan fuudhu wahii godhatanii qabanii hin jiru bar. Rabbii gaditti wanni isaan gabbaran kun waa takka magantaa fuudhuu hin dandeettu bar. Qul awalaw kaanuu laa yamlikuuna shay'an walaa ya'qiluun. Qul jedhi yaa Muhammad awalaw kaanuu laa yamlikuuna shay'an walaa ya'qiluun. Sa wanni isaan Rabbii gaditti shubbisanii gabbaran kun magantaa nu fuuti jedhanii bira oolanii bira bulanii hiya guyyaa borii waan jettuun awalaw kaanuu qul jedhiin awalaw kaanuu laa yamlikuuna shay'an walaa ya'qiluun. Sa wanni isin itti shubbiftan tun waan takka faayidaa yoo hin qabaatin illee, yoo aqlii wahii illee hin qabaatin illee, bar muka boccanii gabbaruu jirtanii, bar dhakaa wahiiti wanni isin gabbaruu jirtanii, bar gurra hin qabduu hin dhageettu, isin hin agartu, hin nyaattu, hin dhuydu, hin jijjiiramtu, dhadhaa dibdanii hin baattanii mana galchitanii, sa yoo akkas taatellee nu shafaati jettanii deemmattanii ni yaa mukaan dhakaan ajaa'ibayyuu jedhe. Waan jettu qul jedhi yaa Muhammad lillaahi shafaa'atu jamii'a, wanni magantaa ta'e martinuu ka Rabbiiti, Rabbuma harkaa qaba magantaa, namni tokko nama fuudhuu hin danda'u hattaa maleeykaanu eeganni hayyameen malee. Man dhalladhii yashfa'u indahu illaa bi'izni, mee eennumattu magantaa namaa fuudhuu danda'a yoo iznii Rabbiin godheef malee? Lahu mulku samaawaati wal ardi, mootummaan samii torbanii fi dachii torbaniilleen kama isaati. Thumma ilayhi turja'uun, eegasii bar garuma isaa deeffamtanii bar. Wa idhaa dhukira Allah, yoo Rabbiin maqaa dhawame, wahdahu, tokkochummaa isaatiin, Rabbi waahidul ahad alfardu samad jedhanii, yoo Rabbiin tokko, yoo tokkochummaa Rabbiitti yaamanii maqaa itti dhawanii, Rabbi tokkochummaan isaa maqaa dhawame, ishma'azzat, ni buutamti, duuba baqatti, hin baqattiyyuu, quluubu alladhiina laa yu'minuuna bil aakhirah, qalbiin warra aakhiratti hin amannee ni baqatti bar. Innahum kaanuu idhaa qiila lahum laa ilaaha illallahu yastakbiruun, yoo laa ilaaha illallahu isaaniin jedhame, yastakbiruun, in boonaniya. Rabbi malee Rabbiin biroo hin jiru yoo jedhaniin ni boonaniya isaan kun. وإذا ذكر الذين من دونه، yoo wanni Rabbii gadii takka ammoo dubbatamtee, shirkiin dubbatamtee, taabonni isaanii faarfamee jedhe, idaa hum yastabshiruuna, hogguu san isaan ni gammadanii bariya, ilililil jedhan, gammachuutu dhagahama. Akkamitti tokkochummaa Rabbii didanii ammoo waan sanii gadiitiif gabbaraniya? Namni khayrii dide sharrima jaalata jechuudha. Namni haqaaf kennachuu dide waan badduuf kennata jechuudha. Namni haqaaf tumsuu dide baaxiliif tumsa jechuudha. Kanaaf haqa didanii, namni haqaaf hoogganamuu dide wanni hoogganamuuf maal? Sharriif hoogganame jechuudha. Tokkochummaa Rabbiitiif hoogganamuu hin didan. Ishma'azzat, ni buutamti qalbiin isaanii, hin baqatti. Rabbiin tokko yoo jedhaniin. Yoo ammoo wanni Rabbii gadii takka maqaa dhawamee, taabonni jinnii Sheekh Huseen jinnii jedhan, idaa hum yastabshiruun, hin gammadan, baaroo hogguu caqasan gammadanii waan biroo ta'anii waan gaarii itti fakkaattiya. Qul illahumma fatira samaawaati wal ardi. Qul jedhi yaa Muhammad Allahumma Rabbii kiyya fatira samaawaati wal ardi. Faaxira samaawaati wal ardi, yaa uumaa, faaxiri jechuun uumaa samii torbanii fi dachii torbanii. Aalima al-ghaybi wa shahaada, aalima beekaa, al-ghaybi waan fagaate, wa shahaada waan sa'a ammaa kana ka beeku jedhi. Qul jedhi yaa Muhammad Allahumma yaa Rabbii kiyya faaxira samaawaati wal ardi, yaa ka samii torbanii fi dachii uume. Aalima al-ghaybi wa shahaada, yaa beekaa waan fagaatee waan ammaallee ka beeku. Anta tahkumu bayna ibaadik, sihii bar ati hukmii goota jidduu gabrootan keetii guyyaa borii, fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waan isaan keessatti wal dhaban. Fiimaa jechuun kunilleen akkuma jalqaba suuraa kanaatti nu qaraane addaan cittuudha. Izni Rabbiitiin itti dhufuuf jirra, ta walitti barruu qabdu Qur'aannu irra nu fida, gaafa san isin garsiisuuf jira. Fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waan isaan keessatti wal dhaban Rabbiin hukmii jidduu isaaniitti godhaa bar. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Bakka reefuu du'aa ruuhiin waytaa namni gartee firaasha irra ciisee inni rafu ruuhiin biraa dabartu san irratti. Waa Rabbi kadhata waan jedhu. Tokkoon keessan, idaa awaa ahadukum ilaa firaashi, tokkoon keessan gama firaasha isaa yoo gahe hirriibaf, falyanfuduu bidaakhili izaarihi, qaccee huccuu isaatiin akkana siree ifirraa haadha dhowwutii firaasha isaa, fa innahu laa yadrii maa khalafahu alayhi, inni hin beeku waan isa boodan siree isaatti hafe. Bineensa wahiitu irra jira, maaltu irraa beeka? Gaafa san ifaan qabanii. Summa liyaqul, eegasii haa jedhu, bismika rabbii, Rabbii kiyya maqaa keetiin ciise, maqaa keetiin wada'atu jambii, cinaacha kiyya lafa kaayan, wabika rafa'uhu, siini bar siree tanarraa ol jedha, in amsakta nafsii, yoo lubbuu tiyya siin hambiftellee, farhamaa, rahmatanaa godhiif hirriba kana keessatti yoo fudhattellee, wa in arsaltahaa, yoo ruuhii tiyya naa gad deebiftee qaama deebiftellee, fahfadhaa, naa tiksi, bimaa tahfadhu bihi ibaadaka saalihiin, waan gabrootan kee gaggaariin naa tiksitu yaa Rabbi naa tiksii jedha. Aishaa radiyallahu anhaa waan jetti waa gaafatan. Bi'ayyi shay'in kaana Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam, yaa Aishaa, ati haadha mana isaati, mee ergamaa Rabbi irraa waa sii gaafanna, ergamaan Rabbi salaata isaa maaliin eegala? Halkan irraa hoguu hirriba irraa ka'u maaliin eegalaa jedhanii gaafatan. Aishaan waan jette radiyallahu anhaa, ergamaan Rabbii salaata isaa leeyli hoguu hirriba irraa ka'u ni eegala. Maal jechuudhaan? Allahumma Rabba Jibriil, yaa Rabbii Jibriil, wa Miikaa'il, yaa Rabbii Miikaa'il, wa Israafiil, yaa Rabbii Israafiil. فاطر السماوات والأرض، فاطر السماوات والأرض، yaa ka samii torbaniif dachii torban uume، عالم الغيب والشهادة، yaa ka waan fagootiif waan ammaa beeku، أنت تحكم بين عبادك، sittu jidduu gabrootan keetii hukmii godha، فيما كانوا فيه يختلفون، waan isaan keessatti wal dhaban. Karaa birootiin ammoo ergamaan Rabbii waan jedhu, namni yoo jedhe amma tun akka nama guutu, من قال, namni jedhe hogguu hirriba irraa ka'u, اللهم فاطر السماوات والأرض، yaa Rabbii samii torbanii dachii torban uume، عالم الغيب والشهادة، waan fagaatee fi waan ammaa beeku، إني أعهد إليك، an si dhaamadhee jira bar، في هذه الدنيا، haga addunyaa kana jiru si dhaamadhee jira. Osoo haffazanii du'aa isana bareeda. Tanaaf tareefu an qara illee ta du'a ta hirriba ciisanii. Yaa Rabbi, إني أعهد إليك، yaa Rabbi an si dhaamadhaa bar، في هذه الدنيا، haga addunyaa tana jiru si dhaamadhe، أني أشهد، an ragaa baha jechuu، أن لا إله إلا أنت، si malee Rabbiin biroo hin jiru jechuu، وحدك لا شريك لك، tokko ati tokkochummaa kee ragaa baha, hiriyaan qabdu jechuullee، وأن محمدا عبدك ورسولك، Muhammad illeen gabricha keeti, ergamaa keeti jechuullee ragaa baha. فإنك ati yaa Rabbi، إن تكلني إلى نفسي، yoo lubbuuti jettachi na irkifte، تقربني من الشر، yoo lubbuuti anatti gadhiifte lubbuun tiyya، تقربني من الشر، sharri mattachi na dhiyeessiti، وتباعدني من الخير، khayri na fageessaa deemti bar. وإني لا أثق، أن أمنوا بر يا ربي كيا، إلا برحمتك، رحمتك يتم مالي لبوتي أمنوا بر. فاجعل لي عندك عهدا، يا ربي biratti baallama wahii naa godhi si dhaamadhe، توفنيه يوم القيامة، baallama an si dhaamadhu kana baallama wahii naa seen ka guyyaa qiyaamaa naa gootu، إنك لا تخلف الميعاد، ati baallaman diigdu. إلا قال الله عز وجل، Rabbii yoo namtichi akkana jedhu maleekaa isaatiin jedhu malee hin taaneya. Guyyaa qiyaamaa namticha addunyaa irratti akkana jechuu guddisu, Rabbiin dirree maashar hogguu dhufan waan jedhuun maleekan: إن عبدي، gabrichi kiyya ibaluu ibaluu، قد عهد إلي عهدا، gaafa addunyaa jiru dhaamsa wayii na dhaamate، فأوفوه إياه، baallama san naa guutaa fi ardanarraan tuqina. فيدخله الله الجنة، Rabbiin jannata akkasitti naqaaya. Asit dhaabuu enna insha Allahu kareem. Riwaaya biroo keessatti ammoo akkuma reefuu sanitti fide in barsiisa sahaabaa isaa bira taa'ee akka nama isinii hime kanatti akka Qur'aana barsiisutti waan barsiisu. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ta'ee jira. يعلمنا، nu barsiisa، كما يعلمنا القرآن، akka ayata Qur'aana nu barsiisutti nu barsiisa. نقول jechuu maal barsiisa? اللهم فاطر السماوات والأرض، yaa Rabbii samii torbanii dachii torbanii، عالم الغيب والشهادة، ka waan fagaate fi waan ammaa beeku، أنت ربي، ati Rabbii kiyya، ورب كل شيء، Rabbii waa hundaat، وإله كل شيء، gabbaramaa waa hundaat، أشهد أن لا إله إلا أنت، si malee Rabbiin biroo hin jiru jechuu ragaa baha، وحدك لا شريك لك، tokkochummaa keetii wajjin shariika illee sitti hin godhu، وأن محمدا عبدك ورسولك، Muhammad illeen gabricha keeti, ergamaa keeti jechuu ragaa baha. والملائكة يشهدون، maleykalleen kana irratti ragaa naa bahanii barakkaan tokkochummaa kee ragaa bahe. أعوذ بك، yaa Rabbi sitti maganfadha، من الشيطان، shayxaan irraa sitti maganfadha، وشركه، shirkii dalagi dalagi innaan jedhullee irraa sitti maganfadha, na dagee shirkii wahii keessa naqurraa sitti maganfadha. Wa a'uudhu bika, yaa Rabbi, an sitti maganfadha, an aqtarifa alaa nafsii ithmaa, an lubbuu tiyya tanarratti dilii itti dalaguu, aw ajurrahu ilaa muslimin, an lubbuu tiyya tana farshoon dhugee, zinaan godhe, maalin godhe, yakkuma adda addaa keessa yeroo hunda wanjalanyaa godhu jechuu lubbuu tiyya tana irraa sitti maganfadha. An lubbuu tiyya tana yeroo hunda badima keessa naquu irraa sitti maganfadha. Aw ajurrahu ilaa muslimin, takkaa badii dalagee islaamatti harkisee daafaa islaamaan dha'uu. Waan lubbuun tiyya dalaydu daafaa islaamaa godhuu. Daafaa jechuun beeytaniimi? Yaa Rabbi, irraa sitti maganfadhaa. Akka Qur'aan nu barsiisutti jechoowwan kana ergamaan Rabbii nu barsiisaa. Darsii keenya kardhaa asi dhaabna. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا نورا وهدى ورحمة، وذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.